Maqabbaa kan ilmaa kana fuura qulqulluu waaqayyo tokkoon ameen. Saba waaqayyoo kan taatan addunyaa hundarratti kan argamtan ijoolleen tawaahidoo hundumti keessan nageenyii fi araarri waaqayyoo hunda keenya wajjiniin haa ta'u. Akka eeyyama waaqayyootti eenyummaa Kiristoosiin wal qabatee barumsa barachaa jirra. Barumsa keenya guyyaa isa kanarratti immoo Kiristoos gooftaadha kan jedhu gooftaa ta'uusaa ni ilaalla. Isa barannu kana isa dhageenyu kana hubachuu akka dandeenyu qalbeeffachuu akka dandeenyu hafuurri qulqulluun hunda keenya nu gargaaru. Barumsa kana keessatti wanti gaaffii isinitti ta'u yoo jiraate koomentii jalatti barreessaati. Koomentii keessan dubbisuudhaan gaaffii keessaniif illee gara fuulduraatti deebii ni qopheessina waan ta'eef hundumti keessan hiriyoota keessan affeeruudhaan barnoota asirratti darbu kana hunda akka barattan jaalala Kiristoosiinan isin gaafadha. Gara barumsa keenyatti haa ceenu. Guyyaa irraa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gooftaa ta'uusaa guyyaa itti barannudha. Barumsa kanaan dura ture keessatti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waaqa ta'uusaa bal'inaan ilaalleerra. Beenyaa ta'uusaa immoo daqiiqaa muraasa keessatti Kiristoos akkamittiin akka iddoo keenya bakka bu'ee hunda keenyaaf aarsaa ta'ee gatii kaffalamuu qabu hunda kaffalee beenyaa ta'ee akka bilisa nu baase oolchaa keenya akka ta'e kanaan dura kutaa lammaffaa keessatti ilaalleerra. Kutaa sadaffaa har'a kan ilaallu kana keessatti immoo Kiristoos gooftaadha kan jedhu gooftaa ta'uusaa ni ilaalla jechuudha. Addunyaa kana keessatti addunyaa kana bulchaa kan turan gooftota kan jedhaman hedduutu turanii ammas jiru. Mootota kan jedhamanis hedduutu turanii ammas jiru. Akkasumas immoo waaqa tolfamaa kan ta'an waaqota jedhamanii waaqeffamaa kan turanis hedduutu jiru. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gooftaa gooftotaa, mootii moototaa, waaqa waaqotaa ta'uusaa kitaabni qulqulluun bal'inaan nu barsiisa. Manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoon yeroo Kiristoos waamtu maal jetteetu waamti? Gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudhaan ni waamti. Waaqa keenya, gooftaa keenya, fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudhaanis ni waamna jechuudha. Kanaaf nuti Kiristoos gooftaa ta'uusaa ni amannaa. Yesuus gooftaa ta'uusaa ni amannaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha jennee ni amannaa, ni barsiisna, ragaa ni baana. Isa kana kitaaba qulqulluurraa baranne. Manni kiristaanaa keenyas kan nu barsiistu isa kana waan ta'eef jechuudha. Kanarratti hundaa'uudhaan waa'ee gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gooftaa ta'uusaa kitaabni qulqulluun maal jedha? Akkamitti barsiisa? Iddoo kamitti Kiristoos gooftaadha jedhamee barreeffamee jira? Wangeelli maal jedha? Ergaan qulqulluu Phaawulos maal jedha? Hojiin duuka bu'ootaa maal jedha kan jedhu isaan sadan kana kitaaba qulqulluu bu'uura gochuudhaan ni ilaalla. Waaqayyo gooftaan hunda keenya wajjin haa ta'u. Jalqaba irratti kan kaasnu wangeela qulqulluu Luuqaas boqonnaa 2:11 irratti qulqulluun Gabri'eel hangafa ergamootaa kan ta'e qulqulluun Gabri'eel waaqa biraa ergamee dhalachuu Yesuus Kiristoos namootaaf ibsuudhaaf tiksoota kan ta'an tiksee hoolotaa kan turan isaaniif mul'ateetiin yeroo ibsu maal jedhee guyyaa har'aa magaalaa Daawit keessatti qoricha kan ta'e akkasumas immoo gooftaa kan ta'e Kiristoos isiniif dhalateera jechuun misiraachoo kana tikseedhaaf dubbateera. Qulqulluun Gabri'eel yeroo dubbatu maal jedhee fayyisaa ta'uusaa qoricha ta'uusaa erga dubbatee booda har'aaf kan ilaallu gooftaa ta'uusaa waan ta'eef yeroo dubbatu maal jedhee gooftaa kan ta'e Kiristoos isiniif dhalateera jedhe. Gooftaa kan ta'e Kiristoos isiniif dhalateera jechuun Kiristoos osoo hin dhalatiin dura gooftaadha. Kanaaf daa'imni dhalate kun inni amalummaa isaatiin gooftaadha jedhee dubbachaa jira. Gooftaa kan ta'e Kiristoos isiniif dhalateera. ዛሬ በዳዊት ከተማ መድኃኒት እርሱም ክርስቶስ ጌታ የሆነ ተወልዶላችኋል ከንጀዱ ሰነቹ ጎፍታ ከንተ ኢስኒፍ ደለቴራ ከናፍ kan dhalate eenyudha yeroo jennu gooftaadha. Erga dhalate booda miti gooftaa kan ta'e gooftaatu dhalate. Gooftaatu nama ta'ee mul'ate. Gooftaa gooftotaa mootii moototaa waaqa waaqotaa kan ta'e Kiristoos nama ta'ee mul'ateera. Kanaaf dhalachuu isaatiin dura addunyaan osoo hin uumamin dura inni gooftaadha. Yaa gooftaa jedhee Ibroota boqonnaa 1:10 irratti qulqulluun Phaawulos akkuma dubbate yaa gooftaa jechuudhaan Kiristoos waameera. Inni addunyaa kana kan uume gooftaa ta'uusaa qulqulluun Phaawulos dubbateera. Kutaa isa jalqabaa irratti Yesuus Kiristoos waaqayyoodha kan jedhu sana keessatti bal'inaan ilaalleerra.
Kanaaf qulqulluun Phaawulos gooftaa jedhee dubbateera. Inni uumaa ta'uusaa. Ammas immoo qulqulluun Gabri'eel maal jechaa jira? Gooftaan isiniif dhalateera. Kiristoos gooftaa kan ta'e isiniif dhalateera. Nama ta'ee mul'ateera jechuun isa kana dubbateera. Gooftaan kun hunda keenya fayyisuudhaaf nama ta'ee erga dhalatee booda tiksoota kan ta'an isaan deemanii ilaalaniiru. Sabaa sagal kan jedhaman namoonni warra ogummaadhaan guutaman biyya fagoorraa dhufanii kennaa isaanii isaaf kennanii gooftaa kanaaf sagadaniiru. Mootota garuu gooftaa kanaaf sagadaniiru. Maaliif yoo jettan inni gooftaa gooftotaa mootii moototaa waan ta'eef daa'ima garuu gooftaadha. Daa'ima garuu waaqayyoodha. Daa'ima garuu mootiidha. Daa'ima gooftaa gooftotaati. Mootii moototaati. Waaqa waaqotaati. Kana waan beekaniif waggaa 2 deemanii dhufaniitiin gooftaa kanaaf kennaa kennanii mootii kanaaf jilbeeffatanii sagadanii gara biyya isaanii nagaadhaan deebi'aniiru. Gooftaan kun erga guddatee booda nama ta'ee waan mul'ateef akka daa'immanii suuta guddate. Waaqa waan ta'eef battalumatti guddatee battalumatti fannifamee battalumatti hin deemne. Goonka nama ta'ee waan mul'ateef akka qulqulluun Gorgoriyoos nu barsiisutti suuta guddate akka daa'immanii. Suuta erga guddatee booda hunda keenyaaf beenyaa ta'ee qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee aarsaa ta'eetiin erga nu fayyisee booda du'a isaatiin du'a keenya ajjeesee yeroo du'aa ka'u duuka bu'oonni yeroo ragaa kana ba'an maal jedhanii wangeela qulqulluu Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 34 irratti gooftaan dhugumatti du'aa ka'eeraa jedhanii dubbatan. Hubadhaa maatii Waaqayyoo. Gooftaan jedhan dhugumatti du'aa ka'eeraa. Eenyutu du'eennaan gooftaadha. Eenyutu du'aa ka'ee jennaan gooftaadha. Kanaaf inni addunyaan osoo hin uumamin gooftaadha. Addunyaa kana kan uume gooftaadha. Addunyaa kana erga uume booda addunyaa kana fayyisuudhaaf nama ta'ee kan mul'ate gooftaadha. Dubree qulqulleettii Maaramiirraa kan dhalate gooftaadha. Kan fannifame gooftaadha. Mootii Philaaxoos fuuldura kan dhaabbate inni mootii moototaati. Philaaxoos illee kan uume isadha. Kanaaf inni mootiidha. Kan du'e gooftaadha. Du'a keenya du'a isaatiin kan ajjeese gooftaadha. Dhugumatti immoo du'aa kan ka'e gooftaadha jechuun gooftummaa isaa akkaataa kanaan nu barsiiseera jechuudha. Kanaaf kanarratti hundaa'uudhaan nuti Kiristoos yeroo waamnu maal jenna? Gooftaa fi fayyisaa keenya. Gooftaa fi qoricha keenya. Gooftaa fi waaqa keenya Iyyasuus Kiristoos jechuudhaan ni waamna jechuudha. Kanaaf Kiristoos gooftaadha kan jedhu kun mana kiristaanaa ishee jalqabaa keessatti bal'inaan dubbatamaa ture. Warri Roomaa keessa jiran akkasumas immoo warra biyya Israa'el keessa jiran yeroo sanatti biyyi Roomaan biyya Israa'el bitaa waan turteef Qeesaar jedhamanii kan waamaman Qeesaar gooftaadha kan jedhu labsii guddaatu ture bara sana keessatti. Kiristaanonni immoo lakki Qeesaar miti Iyyasuus gooftaadha. Kiristoos gooftaadha jedhanii barsiisaa turan. Sababa kanaan reebamaa akka turan, sababa kanaan ajjeefamaa akka turan, sababa kanaan wareegamaa akka turan kitaabni qulqulluun ni dubbata. Kanaafidha qulqulluun Phaawulos Iyyasuus Kiristoos gooftaa ta'uusaa warra Roomeetiif yeroo barreessu ergaa isaa irratti warra Roomeetiif yeroo barreessu jecha kana dubbateera jechuudha. Jecha kana dubbateera. Akkas jedha. Iyyasuus gooftaa akka ta'e afaan keetiin yoo dhugaa baate Waaqayyoos akka du'aa isa kaase yoo laphee keetti amante ni fayyitaa jedhee dubbateera. Qulqulluun Phaawulos jecha kana kan dubbate Iyyasuus gooftaa akka ta'e afaan keetiin yoo dhugaa baate. Bara sana keessatti Qeesaar gooftaadha. Waaqni tolfamaan gooftaadha. Ebeelu gooftaadha jedhanii amanaa waan turaniif Iyyasuus gooftaadha jedhanii dubbachuun nama ajjeesiisa. Iyyasuus Kiristoos gooftaadha jedhanii dubbachuun nama fannisiisa. Jecha kana kan dubbatan hedduun isaanii reebamaniiru. Hedduun isaanii mana isaanii gadhiisanii badaniiru. Hedduun isaanii qalamaniiru, fannifamaniiru, du'anii, wareegamanii darbaniiru. Kanarraa kan ka'e qulqulluun Phaawulos maal jedhee? Qeesaar osoo hin ta'in Kiristoos gooftaadha. Waaqa tolfamaa osoo hin ta'in Kiristoos gooftaadha. Mootota biyya Roomaa osoo hin ta'in Kiristoos gooftaadha jechuun jecha kana erga dubbatee booda isa kana erga dubbatte isa kana laphee keetti amantee afaan keetiin yoo dhugaa baate ni fayyitaa jedhee dubbateera. Kanaaf
hundee fayyina keenyaati. Inni gooftaa gooftotaa ta'uusaa akkaataa kanaan hubachuutu nurraa eegama. Roobee boqonnaa 10 irratti jechi kun bal'inaan barreeffamee jira. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 4 lakkoofsa 5 irratti qulqulluun Phaawulos maal jedhee? Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e ni lallabnaa jedhe. Lallabni keenya Iyyasuus Kiristoos eenyu akka ta'e jennaan gooftaa akka ta'edha. Nuti garuu Kiristoos isa fannifame ni lallabnaa jedhe. Isa fannifame lallabna dheetiin inni fannifame kun eenyudha jennaan inni gooftaadha jedhe. Fannifameera garuu gooftaadha. Kiristaanummaan icciitiidha kan jennu kanarraa kaaneeti. Fannifameera garuu gooftaadha. Beela'eera garuu waaqayyoodha. Nama ta'eera garuu waaqayyoodha. Ilma waaqayyooti. Kanaaf nuti garuu Kiristoos isa fannifame ni lallabna jedhee tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 23 irratti erga dubbatee booda lammaffaa Qorontos boqonnaa 4 lakkoofsa 5 irratti immoo lallabni keessan maalidha jennaan Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e ni lallabnaa jedhe. Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e ni lallabnaa. Lallabni keenya inni gooftaa ta'uusaati jedhe. Kanarraa ka'uudhaan manni kiristaanaa keenya gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos jechuun ni waamti, ni barsiisti jechuudha. Malee Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e nu'iif haaraa miti, sirriitti beekna. Maaliifini maqaa isaallee yeroo waamnu maal jenneetu waamnaa? Gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos jechuudhaan waamnaa jechuudha. Inni kan biraa hojii duuka bootaa boqonnaa 16 lakkoofsa 31 irratti duuka bu'oonni mana kiristaanaa ishee jalqabaa yeroo tajaajilan duuka bu'oonni Kiristoos erga gara samiitti ol ba'ee booda hafuura qulqulluudhaan guutamanii yeroo lallaban waa'ee Kiristoos bal'inaan dubbataniiru, barsiisaniiru. Inni gooftaa ta'uusaa, inni mootii ta'uusaa, inni waaqa ta'uusaa, inni beenyaa ta'uusaa bal'inaan barsiisaniiru. Isaan keessaa qulqulluun Phaawulos mana hidhaatti erga darbatamee booda mana hidhaa sana keessatti Phaawulosii fi Siilaas faaruu isaaniitiin mana hidhaa sana yeroo sochoosan, lafa sana yeroo raasan, eegaan mana hidhaa sana eegaa kan ture namichi tokko nahee ka'eetiin of ajjeesuudhaaf yeroo ka'u qulqulluun Phaawulos akkas jedheen of hin ajjeesiini. Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e, gooftaa Iyyasuus Kiristoositti amanii atii fi maatiin kee ni fayyitu jedhe. Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e amanii. Erga amantee booda gooftaa Iyyasuus Kiristoositti yoo amantee jedhe atii fi maatiin kee ni fayyitu jedhe. Kanaaf nuyi fi maatiin keenya akka fayyinu, nuyi fi biyyi keenya akka fayyitu Iyyasuus Kiristoos gooftaa ta'uusaa amanuu qofa miti, ragaa ba'uu qabna, dubbachuu qabna, haasa'uu qabna, barsiisuu qabna. Yeroo sana qabbanaan jiraanna, yeroo sana nagaadhaan jiraanna, yeroo sana jaalalaan jiraanna. Kanaan adda garuu mootota biyya lafaa waaqessuudhaan, gooftota addunyaa kanaa waaqessuudhaan namni mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Maaliif yoo jettan moototni biyya kanaa ni darbu, gooftonni biyya kanaas ni darbu. Iyyasuus Kiristoos garuu bara baraan kan jiraatu gooftaa gooftotaa, mootii moototaa, waaqa waaqotaa ta'uusaa namni amane immoo ni fayyaa jechuudha. Kanaafidha qulqulluun Phaawulos yeroo dubbatu maal jedhee gooftaa Iyyasuus Kiristoositti amanii. Dhugaadha mootii qabdaa eeyyen garuu gooftaa Iyyasuus Kiristoositti amanii atii fi maatiin kee ni fayyitu jechuudhaan Iyyasuus Kiristoos gooftaa ta'uusaa bal'inaan barsiiseera. Barumsi keenya guyyaa irraa kana fakkaata. Gara fuulduratti immoo isa arfaffaa qabannee dhiyaanna. Iyyasuus Kiristoos fayyisaa ta'uusaa qabannee dhiyaanna. Hundumti keessan share, subscribe, like gochuudhaan viidiyoo kana hiriyoota keessan biraa akka qaqqabsiistan maqaa waaqayyootiin isin gaafadhaa. Hanga achitti nagaan tura.